Dubartii shamarranii kana beekan akka formii okay respect formii okay kala safuudhaan guddaa afaan argaa akka keenya arraabe mitiyan Mewti kontu dhaggeeffadha haadha faatee dhaggeeffadha isin lamaan iyyuu isin lamaan keessan muyitii ati guddaa sanirra kaa'e kan namni ofirraa kaasuu hin dandeenye tokko irraa isoorsi nama dubbachuu barbaachisa takka takka malee ani kanaaf qeerroo jedha soori qeerroo mangisti galatoomi kennaa keetiif thank you wanne leenca saadab de leenca si bakennu kaame mi amma leenca si bakennu wallahi wa billahi andantaatti qabasee ta leenca kudhamee kan fuddaan giftii si macheessa galatoomi wantu muyitii sitti garagalee pincha mooti arti sitti garagalee boona kennaa mujanna kenne galatee dhaggeeffadhu Ana mana ukamsitan molla it galatoomi warri onnena kennitan maagadi dagabdani ka saadike muti kabadda galatee fatto barbad way kera saadike na dubbatu saadike dubbatu bo la ilaha Seeroo mangisti galatoomi akkasuma jechuudha warri abaabonaa kennitan molla it hundi keessaniyyuu galatooma isin saadike si gaafatu yes or no bakka ni kana gatii kana ta'e ummata ko isinin jaalladha namni kumni tokko sagal hundi keessan garuu mucaan kun na arrabsite namiite waan ta'eef dubbiin keenya kun naafa ilaalamu yoo badiinna bira jiraate birriista waan barbaade waan ilmi namaatti wareegame na wareegamaan garuu na arrabsite ani siin tunne naafa ilaalamu ani intaloon kun taraa sii miti an si jammar isii waddaattee maqaa koo dubbachuu qabdi bakki siin ejjatte ibidda manni siin galte ibidda dubbii siin qabsiiste qabbanaa waan ta'eef ani maqaa siin kaasu maqaa koon kaasin isin immoo galatooma adda booda garuu maqaa koo baasisaan dhukkee saniyyuu isin kabajee dhufe dhageeffadhu mubarak dhageeffadhu namni barsiisaa miskiina irraa hin gorre ana irraa hin goru gatii kana ta'eefi galatooma kibarullinyi ummata mana kennaa qeerroo mangisti wadatii jedha waa'ee nama maayif dubbattati sila waa'ee qeerroo dubbannaa nama hordofaa barsiisaa namoonni si bakennu barbaanne maaltu si galche abbaan fedhe kee mana kootti mirgan qaba abbaan fedhe kee makii dubbadhu Mubarak na dhaggeeffadhaa dhugaan isinitti hima. Ijoolleen dubartiin tun lameenuu biyya maaltu si galche koy mina gabbaas sila soo gilaa qaaqaamii giifteette gootuma gaddu bataara taagati nana rabsisina intalo rabsisina maqaa isiidha abbo dhaggeeffadhu atillee kabaja nama nana rabsisina kanas na rabsisaa jirtanii bara si wayii qabaatanii osoo sunitti aanjaa keessan asirratti osoo hudduu raaftan feemastan dhaggeeffadha. Sanaan alatti akka Oromootti isin kabanyamu kana nagaa buusaa jenneemi nagaa buusa yoo nagaa buusu kan diddan taate dammoo achi dabarsaa gara ijoollee ajandaa barbaadanii hin jira hudduu asalaa oolanii guutuu jara walii qabanii haakinutti ni jiraati mataan wareessanii irra ta'e sa'a tokko ol namni wanni dubbatu kabaja keessanis yoo nu dhaggeeffattan muyitii qabadha nu dhaggeeffadha dubbadha akkasitti. Maki deekaa tokko sidii kennama maki dubbadhu waan tokkoon jechuu barbaada manguddoota keenya yaa'u hedduu kabajamaadha maal jechuu barbaada asliif mubaaraku biyya tana keessatti yaa wal namni akka isaanii walalee wal fixe hin jiru wali gahanii walirraa deebi'an jechuu so namni waa takka waliin godhu isiinis gamas jirti biyya mee ambar warruma manguddumaan na ajaa'iba dhugaan dhiifama naa godha as biratti anjoo warri walalee kun na ajaa'ibu isin tun ajaa'iba dhugaan isiniin jaa isaan kun biyya jiran ijoolleen tu wal najjeessu wali takka waliin gahu amma mee makiinaatamiin haati faatee boontu bira deemti boontu makiinaatamiin haadha faatee bira deemti isaanuu dadhabanii wal dhiisaniiti yoo dhiisanoo isin amma yoo haadha faateetti dubbatan isinis haqa naa baasaayiti sunis haqa naa baasaayiti saniifuu yoo tokkoof murame immoo tokkotti aara jechuu kanaafuu manguddummaan tiktookii kun yoo dhaabbattee irra jira firraa dhiisaa manguddummaa. Okay, atta goona maaki koy maaki atta goona mee ati jedhi akkam goona. yoo jarri didan dhiisaadha kan makiin jetti maasila Wallahi dhaggeeffadhaa dubartiin jechuun anis dubartiidhaani dubartiin teenya laal manguddummaa isin manguddummaa ittanii taa'u jirtanii ammas bar isaan walirratti usuun nusnee bar isaan lameenuu walitti deddeebisaa jiranii miti silaa walitti araaramuu raa qabaatan bar duruu araaramanii isaanuu ni dhiisan isaanuu dubartiin tun ifumaa dubbattee dhiiste dubbii. Isaanuu ni fixatanii dadhabanii dhiisan jechuu yoo isin asirra teessan nama waluma olchangaa kun haaluma keenya qabadhaa isin
Galatoom ulfaadhu. Galatoom ulfaadhu. Anillee asirratti wani dabaluu barbaadu takkitti yoo ka jiraatu taate waan kana baay'ee mokoree jira karaa nagaa buusuudhaaf mubee wajjillee namoota hedduu wajjin jechuudha. Nuti amma takka akka waraan deemsi godhaatti nagaaf nama barbaadne beenu. Nuti seera kabachiisuu nama seera cabsee jira gara mana murtii dhiyaate. Kanaafuyyuu amma jara kanneen lamaan erga seera cabsanii didaniitiin kan qaqqaaficilanii wanni kun dhaabatuun qabu jedhanii dubbii gara waraanaa nu dabarsaa dubbiina fudhatee deemanii jaarsoleen biyya ammoo keessaa bayaa waan kana jedhu didanii jennaan kennaa nagaa buufnee heddachaa. Okay. Galatooma. Usmee fi makii. Leenca wayin dubbachuun barbaada. Makiin dubbattee jirti. Anis akka nam tokkotti waa dubbachuun barbaada. Afoolalilaa jedhi. Islaamuu afoolalilaa jedha. Saba kana abboomtan taanaan saba kana bitamtan taanaan afooyin hallaa waliin jecha isin jaa jiranii yoo jettan jedha yoo jedhin ammoo keessumaa deemu na wanti takkan jiru akkuma keenyatti. Dhumate. Ani dhaggeeffadha isiniin jedhee bar dubbii haadarra deeba malee dubbii irra deeban dubbiin kiyya takkittiidha fixadhee jira xumuradhee jira dubbii isii waliin na laaltan hin qabne aniif isin ammoo Amaaraaf Oromoodha bakka geette maqaa kiyya gees kaafte taanaan jechuudha. Yaa takki tiktokii sidhiisa yaa takki tiktokii nadhiisa dhumateera naaf galatooma akkuma malee akkana taanaan kottu godhessi zara ati dhugumatti haadha baateera Latti barri sitti dhumate giiftii ettee natti naaf haadha maa irratti nageesseera maa irratti nageessee naa arrabsitaadha leenci qeerroo Wanni sunniin gaarii waan hin taaneef arraba san muluu ka darbe qilleensa bahe dhiiftanii ka lafee wal cabsee rooyituun jiru arraba yoo taate isin lachuu dhadhaa wal dibaan jirtan dhagaa jirra. Kana dhiisa ati rabbii keessaniif jedha dhiisaa jenne malee nuu ebaluun miidhameen jiru jennee waan keessa dubbanne hin qabne. Isin ukkaamsuufillee cadhaan jenne namni kun taa'aa buleera yookiin kun guyyaa hojii dhiisee taa'aa ooleeraas. Tokko uduu dhibamu. Tokko uduu dhibamee algaarra boo'u uduu isaa gargaarsa gaafatan mee ijoolleen teenallee asii walii hin nyaatiin jedhee namni akkanatti bulaara akkanatti oolaara. Kanaaf haadha faate ammallee dubbiin weelaa rarraasaatti. Dubbii rarraasaa jirta dhiisii araarame uummata kanaaf jedhi rabbii keetiif jedhi itti dhiisii araarame. Dubbii takka rarraasaa hin jiru baraniin. Anin beekaa bar durallee jechuudha wanni dubbii tana hin dhaqu gastii wanni jedhee dideen maalinni dubbiin tun akka naafan ta'u waan beekuuf dide ani argitanii jaarsummaa tiktokii keessaa tana waan beekuuf akka naafan ta'u waan beekuuf dide kabajaa keessaniif ammoo dhufee jira hin barbaaduuf nagayaa. Dhiifama godha wallahi nattaafu machuulleen fedhu dhiifama jedhiin naan hin jedhiin akkalaas matee bas Haadha faatee. Ila. madda rabbiin si qabe wallahi rabbiin si qabe. mirga namaan kennitanii warra keessan kun ilaa dhaggeeffadha nuundinuu islaamaami anilleen tala kanaa wajjin araaramuu fedhu si jammar dammoo wantan jedheenis hin jiru inaaffaa cimaan irraa qabdi waan isin natti naaftu qofaaf gaafadha ani maqaa siin kaam Muitran gurinya kintalona fambante yo fansiti nama kana misi kabaju goti agi afan muitran Lamaan keessanuu muitran irratti murila ofa kabajula adda kaste maqaaqudhaate Inaasayin nama radasite boonta. ani bontu miti adda kaste kulo Waamamne miutii si godhe. kaafte muka maqaaqutiidhaate Maanguddoon si waamnee miutii qabattala. Kadhumaati kun. Miutii si godheera. muitinin qabadha waan ifadha maalin Si godheera amma maanguddoon si waan kutaasa hundaa. Mube maalin si godhe koy maaluma irratti na habarsiisina Miutii si godhe inaasayin. Amma maanguddoon haasaa irratti wallahi naasoftan. Okay, obbo Maddaatti. Ila jara keena beeytanii dubbiillee wanni kaasuu dinnuuf kunoo tana laalama agarteetiin dubbiin deemtee wanno dhugaa haadha faaxee agarteetiin ukkaamsaa miti dubbii wanni ila waa tokkotti walii galaa lakki jireenyaaf agartee waliin barbaannu yoo jettan tanaafoo itulilla jettanii addaan galtanii maqaa keessanillee wal dha'uu yoo irraa nu tartansan garuu ammootu namni maaliif dhalata namni waa sadiif dhalata tokko kaba mataa ifiitii dhalatu kun ka gosaaf dhalatu ka biyyaaf dhalatu isi warra biyyaa sani warra gosaaf dhalate warra biyyaaf dhalate kanaaf isinitti boonna malee osoo nama ifi mataa isaatii dhalatu taate namu islaa hajaan qabu bareetanan ta'en maaliif isinitti rarraana wanni nu isinitti rarraanuuf isin tuuyu jiraa kenna isin tuuyu agarteetiniin dubara kenna kanaaf isinitti boonna malee nama nirraan hajamne namni waayyuun godhu hajaa isinitti qabna maal hajaan isinitti qabna isintu nama oromootiif dhaabata isintu oromoodha kanaaf ummanni isin bakka tana isin laallata malee akka yoo tokkocha kophaa dhalateetiin qabrii galu sanii miti
isin agarte empathy qabda waan gudda isin irra jira fi'aa guddatu isin irra jira garuu fi'aan kun ar'a yoo isin gamaa walitti kaatan fi'aan sun martillee deemee oromoo irratti illee fi'aa taya kanaafuyyuu ila yoo walillee hin dubbifnu jedhan ammaaf afooytulillaa hin jettaniitiin ummata keessan ka akkanatti dhaabateetiin isin kadhatu kana ka jalaalee akkatti barreessu kana agarteetiin hayyoota gugurdatu jala kana jira wallaahi osoo chaansii kenninee fi kanaafuyyuu wanni isin laaluu qabdan ila waliin gallu irratti yoo walii galtan it is okay waliin gallu irratti walii yoo galan sunuyyuu agartee wannoo hiikaa tokko qabdii jechaadha kanaafuyyuu please rabbumaa jecha ummata akkanatti dhaabate kanaa jecha ummata isin follow godhu kanaa jecha gamanaafuyyuu dubbii walitti hin dabalinaa please dhiifama walii godhaa amma achi ijjiteenna waliin agartuu tayyattan san itti fufuu hin dandeettan isinin jenna please. Galatooma madda afaan namni biraa ka dubbatu jira moo jira asirratti waan tokko madda ulfaadhu waan jiru deebifteetta waan jiru lafa keetteetta haa taatu ammoo takka ammallee ka itti dhiimne urgee haati faate ciniintee gadhiisuu daattu tan ammallee fudhanne takka maal isini anini isii walitti hin deebu amma maddaanillee rakkateeti yoo ka walitti illee deebinee amma afoonnaa illaa walii jedha addaan lixa waaqa sobaarra jechuudha. Rabbiin sobaara rabbi tamanne yoo dhiifta rabbii keessanii fedhaa dhiisaa jara garaa walii qulqullaa biyya jirta walittu dhiyaattan gara fagoo jirtanii garuu miidiyaa kana boruullee wal geettan boruu wal geenna ammallee deebitanii wal arrabsaattan lolli akka dhaasun arrabni akka dhaasun lamoo akka deemuun fedhu anuufi dhagahuun fedhu gara kiyyaan kanaafi wal dhiibdee teennaan tuni yoo dawaa taate dhumnisii yoo sanillee ta'e waan gaarii kamul madidda irra garu afonna lillahi gaaf jidan rabbi jedhani afonna lillahi dhiise gaaf jedhani rabbumaaf jedhani dhiisan kajaarsi akka nama kadhata abule dhiisi kanaafi haadha faate as deebi'an mallee dhiisa walii dhiisaati ta rabbii keessan nama kanallee kabajjaa sodaadhaatiin dhiisa walii qulqullaa araarama jara kennan kana jedha ani ndum gadi bu'aayyuu namoonni gariin jala jiranii reediin fa'a mubaarak ilaaliitini mee namoota biraallee kan isin gargaaruu danda'u seensisaa garuu uduu walii akkan jedheen falana viidiyoos boon keessatti ummata keenya warra jala jirtanus jarri haadha baateetis waa tokkitti isinii hima innan isinii himu maali anillee dubbiin beeku maanguddummaa kana jalumatti guddadhe dhaga'uu kanan jaalladha malee dubbachuun jaalladhu amma immoo garuu giddii ta'e giddi isaanii yekkani maanguddummaa silamanuu nutti jabeenya obbolaa keenya intala oromooti jennee asitti wal geenye jirra yoo dubbii wallaallee nurra laalina mubee ayyee dhiifama naa godha bakka hojiitti na waamanii daqiiqaa 15 boodan deebi'a hagasi barsiisaa galchime mee nama biraa laali garuu dudeemuu dhabattanii maddaa natti tola bakka hojiitti na waamanii please rakkadhe sunillee jiru ilaa ummata keenya dhaggeeffadha tokkoffaa warra jala jirtan warri as gortanii achi gortanii ijoollee walitti ofaartan an bilookii keessaa kakadhee jira naman baasu bilookiin dhumaa jirtu jennaan argaan jira laan nama rakkoon achii jira mubaarak rakkoon jalaa waa barreessaa bilookii godha maaru wallaahi bilookii godha maaru an abbaa bilookii isin godhaaru isin beeku isinis hin baasu dantaa keessani calluma jedhaati dhaggeeffadha warri na